akkuma wangeela Luqaas boqonnaa isaa 10 lakkoofsa 19 irratti barreeffame akkas jedhe. Ani kunoo bofa irra yookaan marrataa irra torban qabaa yookaan ginxee irra aangoo diinaa hundumaa irras ejjechuu yookaan dhaabachuu akka dandeettanuuf gooftummaa isiniif kenneera. Homti yookaan wanni takkaallee isin hin miidhu jedhe. Aangoon addaa gooftummaan addaa warra gooftaa Yesuusitti amananiif kennameera. Namni gooftaa Yesuus qabu hojii seexanaatiif ergamoota isaa hundumaa irratti aangoo qaba. Aangoon kennameeraaf waan ta'eef Waaqni ana fayyisuuf jedhee hojii hojjeteef gargaarsa hundumaaf galataaf kabaja hundumaa isaaf kenna. Ameen. Hojiiwwan ergamoota seexanaatiin raawwataman. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 11-12 irratti akkuma nuuf barreeffamee jirutti malaa fi soba seexanaa hundaa mormuu akka dandeettanuuf meeshaa waraanaa kan Waaqaa hundumaa uffadhaa. Waraannii fi lolli keenya fooniif dhiiga waliin osoo hin ta'in ergamootaaf tajaajiltoota seexanaa kan ta'an lafaaf gubbaa qilleensa irratti akkasumas garqilee keessatti warra hojjetu ergamoota hafuura hammeeyyii san waliinii ni jedha. Waan tokko akka isin beektanu cimsee jabeessee isinitti dubbachuu barbaada. Diiyaabiloos namni hundinuu jiraachuusaa akka shakku seexana wanni jedhamu iyyuu hin jiru barumsa ololaa jedhu kallattii hundaan afuufa. Namoonni baay'een ara ilaalcha akkasiitiin qabamanii lubbuun isaanii balaa cimaarra kan jiran baay'eedha. Namoonni baay'een ara ilaalcha akkasiitiin qabamanii sobamanii lubbuun isaanii balaa cimaarra kan jiran baay'eedha. Warra immoo jiraachuu Waaqaatiif jiraachuu seexanaatti amanu immoo akka seexanni Waaqa caalu godhee amansiisuuf hojjeta. Ermiyaas boqonnaa isaa 23 lakkoofsa 29 irratti sagalee akkas jedhutu jira. Dhuguma sagaleen kiyya akka ibiddaa akka madooshaa dhagaa bubbututti mootisii jedha Waaqi. Kiristaanota kan ta'an keessattuu warra haaraa reefuu gara gooftaa Yesuus dhufan wanni ani isaan hubachiisuu barbaadu keessa isaanii humni hafuura Waaqaa guddaan akka jiru, humna kanas maqaa Yesuusitiin jedhanii gaafa afaan isaaniitiin baasan sun humna cimaa akka of keessaa qabu akka beekan isaan hubachiisuu barbaada. Namni Kiristoositti amane tokko maqaa Yesuusitiin jedhee humna kamirrattuu dubbachuu hin danda'a. Hafuurota hamoota kamiyyuu bakka jiranutti isaan hidhuu hin danda'a. Maqaan Yesuusii maqaa maqoota hundumaan oliiti. Hundumtuu maqaa kanaaf jilbeenfata. Garuu immoo kiristaanotni baay'een kan hin beeknee fi seexanni garuu baay'ee kan itti fayyadamu mana tokko isinitti himuu barbaada. Kitaaba qulqulluu keenya keessatti namni kamiyyuu maqaa Yesuusiin jedhee amantii guutuudhaan gaafa Waaqa kadhate waan san hin argataa jedha. Isa kan wangeela Yohaannis boqonnaa isaa 14 lakkoofsa 14 irratti gooftaan Yesuus waanuma isin maqaa kiyyaan kadhattan annan raawwadhaa jedhee barsiiseera waan ta'eef. Kiristaanni gaafa kadhatuu fi aangoosaa gaafa itti fayyadamu aangoosaa adda baafatee itti fayyadamuu qaba. Kiristaanotni tokko waan gaara itti ta'e tokko na duraa buqqa'i na duraa ka'i jedhanii gaafa kadhatan gaarri isaan rakkise sun garamitti akka deemuu qabu hin tuqan. Gooftaan kan jedhe garuu gara kana buqqa'i gara bishaan galaanaatti gatam jedhee barsiise. Mee amma haalota seexana baasuu haa ilaallu. Kiristaanonni tokko seexana hidhanii namoota keessaa baasaniin duuba seexanni sun garamitti akka deemuu qabu hin tuqan. Kun balaa qaba. Seexana nama keessaa baastanii gara itti deemu yoo hin himin naannuma santi hafa. Achiin duuba haala mijaawaa eegatee gara abbichuma yookaan haadhittuma keessaa ba'ee santi deebi'ee seena. Akkasumas kiristaanota dadhaboota ta'anii fi namoota gooftaa hin qabnetti fa'aa seena. Kanaafuu tajaajilli seexana baasuu kun of eeggannoo cimaa gaafata. Jalqaba hafuura hamaa seexanaa san hidhuu, humna dhabsiisuu, achiin akka ba'u ajajuu fi gara itti deemu akeekuun barbaachisaadha. Yeroo tajaajiltootni gooftaa ergamoota seexanaatiin maqaa Yesuus gooftaatiin si hiineerra socho'uu hin dandeettu jedhanuun ergamoonni seexanaa mootummaa dukkanaa keessatti hidhamanii ajaja itti aanu eegatanuun dhaggitan. Garuu namichi tajaajilaan kadhatu sun achuma irratti yoo dhaabachiise nama kadhatu saniif hin fayyadne. Seexana waliin hin murgina, hin taphatina. Inni tapha yookaan murgoo hin beeku. Gooftaan kan isin erge akka isin namoota garbummaa seexanaa jalaa bilisa baastanii dukkana du'aa keessa jiran keessaa gara ifa bara baraatti akka isaan fiddanuufi. Kanaafuu jaammatama keessan hin didina, sirriitti irratti hojjedha. Ani itti dabalee isiniin jedha. Ergamoota seexanaa maqaa Yesuus gooftaatiin yoo hitan hin hidhamu, yoo baay'ettanuunis hin ba'u.
yoo garas deemi jettanuunis garuma isinitti akeektan sana deemu. Garuu immoo hubadhaa kun hundinuu kan ta'uu danda'u yoo isin cubbuurraa fagaattanii jireenya qulqullummaa qabu yoo jiraattanii fi akka fedha Waaqaatiif sagalee Waaqaatti yoo deddeebitan qofa. Yoo jireenya cubbuurraa fagaattanii qulqullummaan jiraattanii sagalee Waaqaa sirriitti hubattanii akka fedhaaf sagalee dubbii Waaqaatti jiraattanii aangoo isinitti kenname beektanii maqaa Yesuus Gooftaa itti waamtan waan isin jettan hundumaa isin dhaga'uuf ajajamuu malee filannoo biraa hin qaban. Akkuma kanaan dura sitti deddeebi'ee isiniin jedhaa ture. Ergamoonni seexanaa bakki inni itti isaan baay'inaan hojjetan mana sagadaatti, bakka gabaa adda addaatti fi bakka awwaalchaatti akkasumas bosona dukkanaa cimaa keessatti fi bakka hoteelaatti fi bishaan galaanaatiif qilleensa keessattidha. Hojii ergamoota seexanaa waldaa kiristaanaa keessatti. Mana sagadaa keessatti namoonni baay'een gaafa afaan haaraa dubbatan akkasumas ergaa fa'aa dabarsan yookaan raajii yookaan raaga dubbatan namootni hafuura seexanaatiinis guutamanii lissaana seexanaaf ergaa sobaa dabarsan illee jiru. Warra kana addaan baasanii kan beekuu danda'an warra hafuura Waaqaatiin guutamanii kennaa hafuurota adda baasuu qaban qofa. Ergamoonni seexanaa kunniin waan asii gadii kana waldaa kiristaanaa keessatti raawwatu. Tokkoffaa lolaa fi waldhabbii adda addaa waldaa kiristaanaa keessatti uumuu akka isaan waliin dhageenye, waliif hin ajajamne, waliin kabajne, akka isaan wal tuffatan, afaan tokko akka hin teene, akka waliin hin galle, tokkummaaf walii galtee dhabsiisuu. Lammaffaa waldaa kiristaanaa didiiguun xexeeruu gargar babaasuu. Sadaffaa namootni akka sagalee Waaqaa hin dhageenyeef yeroo lallabaaf barsiisa dubbii Waaqaa hirriiba muusuuf dadhabbii addaa itti buusuu. Ijoollee akka taphachiisan, moobaayila isaanii akka tuttuqan, dhagahuu dhiisanii waan biraa akka dubbisan, yaada isaaniitiin bakka biraa akka jiraatan gochuun, fedha sagalee Waaqaa keessa isaaniitti dhabsiisuun, sagalee Waaqaa akka dhageenyu gochuun. Afuraffaa yeroo ergaan sagalee dubbii Waaqaa dubbatamu ergaa san jeeqisaaf mala jeequmsa adda addaa baasanii itti fayyadamu. Shanaffaa ergamoota lubbuu mootummaa dukkanaa seexanaatiif booji'an bobbaasuu fi kan kana fakkaatanidha. Naannoo kanarratti waa'ee seenaa dhugaa nama tokko isin ta'imuu barbaada. Obboleettiin reefuu Gooftaatti amantee waldaa kiristaanaa takka keessatti waaqeffattu takka turte. Duubarra miseensummaa isii gara mana sagadaa ani itti waaqessaa jiru kanatti jirjirte. Tajaajila waldaa keessatti baay'ee cimsitee kan hirmaattu turte. Garuu immoo turtii muraasa booda amalli ishee jijjiiramaa nutti dhufee jennaan maal taate jennee shakkinee lakkinna sii qunnamee jiru gaafatiisaaf gara mana sii deemnee gaafatiisaaf murteeffanne. Osoo isii dubbisaa jirru hafuurotni hamootni keessa sii turan ta'uu dadhabanii ifi mul'isuu jalqaban. Isiillee ergamtuu seexanaa teetee mana sagadaa keessa akka jirtu keessaa dubbatan. Maqaa Yesuus Gooftaatiin jennee hafuurota seexanaa san keessaa baasneen duuba isii gaafanne. Miseensa guutuu waldaa keenyaa taate akkamitti yeroo tokkoon miseensa ergamoota seexanaas ta'uu dandeette jennaaniin akkas nuun jette. Haalichi akkas ture. Gaafa tokko sagantaa waaqeffannaa sanbataatii gara mana kiyyaatti adoo deemu dubartiin takka dhuftee jireenya kiristaanummaa kiyya akka jaalattuuf diniqeeffattu natti himteen duuba hiriyaa akka teenuuf na gaafatte. Anillee shakkii tokko malee tole jedheen. Hiriyaa taanee gara mana kiyyaa deemne. Isiinis boorsaa isii keessaa muuzii ocholoonii baastee waliin nyaanne. Daqiiqaa muraasa na waliin turteen duuba baatee deemte. Sana booda itti deddeebitee gara mana kiyyaa dhufuu itti fufte. Yoo dhuftus badhaasa adda addaa kan akka uffata, kophee, shittoo yookaan urgooftuu dibataalee akkasumas qarshiis naaf qabattee dhufte. Yeroo tokko immoo shamarran baay'ee wajjin fataatee gara mana kiyyaa dhufte. Haalli kun yeroo muraasaaf itti fufeen duuba hafuura Kiristoos akkana dhiisee anduwwaataaf argitee mirkaneeffatteen booda bifa jijjiirattee hafuuraan natti dhufuu jalqabde. Sana booda uffata diimaa kanan uffadhu naaf kennite. Bishaan dhugu akkasumas qubee yookaan qubeellaa yookaan qalabatee quba miila kiyyaa guddichaatti naaf goote. Jilba kiyyaaf immoo sansalata naaf kennite. Waan isiin naaf kennite kana hundumaa fudhadhee hariiroof walitti dhufeenya isaan waliin qabus immoo itti cimse. Isaan waliinis kakuu seenee walgahii isaaniis hirmaachuu jalqabe. Yeroo barbaadettis gara bofaa, gara simbirree halkaniittii fi bineensota adda addaatti jijjiiramuu jalqabe. Achiin duuba ergamaa isaanii ta'isaan mana sagadaa seenee lubbuu amantii gara mootummaa dukkanaatti akka fiduuf
waldaa kiristaanaa keessatti hojii adda addaa akka hojjedhuuf ergamni naaf kennamee amma hojii kanarra jira nuun jette. Waaqaaf galanniif kabajii haa ta'uti. Waaqa kadhannee fi amma maqaa gooftaa Yesuusitti garbummaa seexanaa san jalaa bilisa baateerti. Amma kunoo jireenya gammachuutiin jiraachaa jirti. Dhaggeeffattoota kiyya kun hundinuu kan ta'uu danda'eef hiriyummaa akka tasaa hubannoo tokko malee jalqabameenii fi obboleettiin tun dur jabaattee kan kadhattuuf kennaa hafuura sobaa kan seexanaaf kan dhugaa kan waaqa biraa ta'e adda baasu waan hin qabneef ture. Jaallottaan kiyya ergamoota seexanaa kanneen mallattoolee asii gadii kanaan adda baafattanii isaan beekuu hin dandeettan. Tokkoffaa quba guddicha harka isaanii yookaan miila isaanii keessa tokkochaatti qubee yookaan qubeellaa yookaan qalabatii godhatu. Lammaffaa naannoo jilba isaaniitti waan akka sansalataa hidhatu. Sadaffaa amalli isaanii baay'ee kan nama rakkisuu fi baay'ee warra namaaf nayuu waan jedhamu kadhilaafummaa yookaan garraamummaa waan jedhamu kan hin qabneedha. Kana waan ta'eef kiristaanota martinuu hafuura akkasiitiin akka hin sobamneef dursanii kadhannaan jabaachuu, sagalee dubbii waaqaatiin guddachuu, kennaa hafuura qulqulluu hafuura kamiyyuu adda baasuun muudamuu qaba. Namoonni akkasii kun akka isin isaan irratti beektan akka itti barame yoo beekan dafanii isinirraa fagaatu. Lammaffaas akka isin isaan hin dhaggine isin jalaa dhokatu. Kun wanni ta'uufis akka isaan irratti guutummaatti hin beekamneef ajajni kennameeraaf waan ta'eef. Ergamoonni seexanaa kunniin bakka gabaattis bifa adda addaatiin hojjetu. Kanneen keessaa bifa dubartoota babbareedoo uffatanii dhiirota dogoggorsiisuutiin, ammas immoo dubartii ulfaa adoo deemtu akka isiin jigdee ulfirraa ba'u dhiigni baay'eenis irraa jigu godhiisaan dhiiga jigu san immoo ciincaa yookaan maswaatii seexanaa dhiyeessanuuf waraabbatu. Namoota tokko tokko immoo halkan mana isaanii dhaqanii balaa itti buusisaaf haga mana isaaniitti isaan hordofatan. Kun keessattuu warra hin amanne irratti baay'inaan godhama. Warra gooftaa Yesuusitti hin amanne boqonnaa malee sodaan jiraachisu. Guyyaa barbaadanitti immoo ajjeesanii dhiiga isaanii waraabanii seexanaaf ciincaa yookaan maswaatii godhisaaf geessu. Kan biraa immoo meeshaalee adda addaa eessatti akka hojjetaman kan hin beekamne gabaa keessatti akka gurguraman godhu. Fakkeenyaaf habilii mormaa, halluu yookaan qalamii yookaan dibata qeencaa yookaan qeensaa, urgooftuu yookaan shittuuwwan adda addaa, nyaata adda addaa kan isaaniin qopheeffame gabaatti dhiyeessu. Namoonni meeshaalee kana bitatan isaan ofitti harkisan akka balballi isaaniif banamu godhu jechuudha. Kiristaanotni waan tokko beekaa. Akka tasaa gabaa keessatti ta'ee bakka biraatti namni isin hin beekne tokko yoo gadhaa keessa yookaan garaa keessan yookaan qaama keessan keessaa bakka tokko isin rukute kun hojii hafuura hamaa kan ergamtoota seexanaatiin raawwatamu akka ta'e beekaa. Isaan kana wanni godhanuuf dubartii ulfa keessaa baasisuuf yookaan dhibee adda addaa keessa keessanitti galchisaaf yookaan dhukkubbii fi rakkina waa isin irratti uumisaaf. Hojiin seexanaa yeroo maraa diiguu fi balleessuu waan ta'eef. Kanaafuu isin warri Kiristoositti amantan yoo wanni akkasii isin qunnamu maqaa Yesuusitiin jettanii sagalee waaqaatiin ifirraa yoosuu cabsuu qabdan. Maqaa Yesuus gooftaatiin hafuurri fi humni hundinuu hin jilbeenfata. Wanni isin hiitan hundinuu hin hidhama, kan isin hiiktan immoo hin hiikama. Malootni ergamootni seexanaa fayyadaman kan biraa immoo hojiif shaakala aadaa adda addaati. Kanarratti akkana hubattan wanni an barbaadu tokko namoonni baay'een ayyaanaaf sirba aadaa adda addaatiin gara maatii seexanaatti akka makamanii fi hafuurri seexanaa akka itti qubatee isaan keessa jiraatu akka beektanii irraa if eeggattan warra keessa seenes akka baastanuuf isin hubachiisu barbaada. Shaakaloonni adda addaa aadaa keenya baay'een isaanii kan seexanitti waaqeffamu. Hafuurotni seexanaa waaqeffannaa aadaatiif shaakala adda addaa barreeffamootaa fi nyaataaf dhugaatii sagantaa kanarratti qophaa'e faana yookaan duukaa gara jireenya namootaatti seenu. Hiriyoota shaakala kana keessa jiran keessaa hafuurotni daddarbuu danda'u. Kanaafuu nama shaakala akkasii qabu hiriyaa tolfachuun balaa cimaa qaba. Yiliqa Kiristoos fayyisaa ta'uusaa itti himnee dukkana du'aa san jalaa baasuu qabna. Ergamoonni seexanaa waaqulee tolfamoo adda addaatti fayyadamuun jireenya namoota baay'ee karaarra gorsiisaan to'atu. Roomii boqonnaa 1:18-32 irratti akkuma barreeffametti ulfina waaqaaf malee meeshaalee tolfamoof kennuun baay'ee cubbuu guddaa akka ta'e abaarsa cimaas akka namatti fidu dubbata. Meeshaalee adda addaa irra bocanii fakkii adda addaa qopheessanii mana godhatanii ixaana itti aarsuun shaamaa fakkiiwwan sanaaf qabsiisuun sirna adda addaatiin waaqolee dharaa kanneen waaqessuun akka cubbuu sagaagaluutti lakkaa'ama. Isa kanas Ermiyaas boqonnaa 3:6-13 irratti argina. Kanaafuu
cubbuu waaqoloo tolfamoo kan abaarsa dhaloota qaxxaamuree galaafatu kana waaqessi sarraa kiristaanoti cimsanii if eeggachuu qabu. Kanaaf sagaleen waaqaa seera ba'uu yookaan Zafxaat boqonnaa 8:4-5 irratti fakkeenya yookaan fakkii boca adda addaa ol waaqarraa yookaan samaayirra kan jiru gad lafarrattis kan jiru yookiin bishaan keessa lafa jalaa jiru hin tolfatin, isaaniifis hin sagadin, isaan hin waaqessinis. Ani waaqi gooftaan keeti waaqa hinaafaadha. Warra na jibban irratti cubbuu abbootii haga dhaloota 3-4 kan fiduu fi warra na jaalatuuf ajaja kiyya eegatuuf immoo haga dhaloota 1000 araara kan tolchu ani waaqa akkasiiti jedha. Har'a garuu namoonni baay'een kana wallaalurraa kan ka'e sagadaaf waaqeffama waaqa tokkicha qofaaf gooftaan of du'a ka'e jireenya nuuf kenne Yesuus Kiristoos qofaaf kennamuu qabu ergamoota adda addaatiif namoota adda addaatiif yoo kennanu baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisu warra akkasiis. Footoo yookaan fakkii Yesuus jedhanii kan Maariyaamii jedhanii kan ergamootaa jedhanii kan qulqullootaa jedhanii gara fakkiitti kadhatu, ixaanaaf sandala fa'aa itti aarsu, shaamaa fa'aa itti gabbisu. Dhuguma isiniin jedha kana hundumaa seexanatu akka isaan dubbii sagalee waaqaa hin hubanne isaan godhiisaan waaqan walitti isaan dhabsiisee abaarsa dhaloota qaxxaamuree darbu jala isaan galchisa jira. Akkamitti yoo jette wanti xaa'otiif godhamu kun hundinuu guddoo waaqa gaddisiisu cubbuu cimaa hojjechuudha waan ta'eef kan argee immoo waaqin callisu warra akkasii kanatti abaarsa cimaa kan dhaloota isaanii 3-4 galaafatutti fida. Maaf sababa cubbuu isaaniitiin ofitti fidane waan ta'eef. Kanaafuu nama amma na dhaggeeffachaa jirtu fakkii kamiyyuu kan itti sagaduuf mana godhattee itti waaqessitu, kan ixaanaaf sandala itti aarsitu, kan daanteliin dhokfattee mana kaa'attee jirtu, kan shaamaa itti gabbistu waaqi si jaalatuuf ergaa kana kunu amma si dhageessise. Amma fakkiileef waan boca adda addaatiin sababa akkasiitiif mana kaayatte baasii gubi walitti qabi. Dhugumaan siin jedha ammumaa murteeffadhu walitti qabii gubi. Namni maannaan jedhan jedhin kan namni siin jedhurra kan waaqni siin jedhutu caala. Isaanittis sagalee waaqaa kana itti himi. Namni yoo ati boru abaarramte abaarsa jala seentu harka sitti rukutu cubbusaatu kanatti fide siin jechuu malee furmaata siif kennuu hin danda'u. Ati garuu hin sobamin. Carraa kana kunoo dhaggattee sagalee waaqayyo gooftaa dhageetteerta. Kanaafuu ka'i walitti qabi gubi achiin duba araara gali dhiiga Yesuusitiin ifi qulqulleessi. Waaqa hafuura ta'e kana dhugaaf hafuuraan isa waaqessi. Kanaaf gooftaan Yesuus akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 4:24 irratti waaqni hafuura warri isaaf sagadanullee dhugaaf hafuuraan isaaf sagaduun isaan barbaachisa jedhee kan barsiiseef. Fakkeessuun ulfinna isaa baay'ee gad buusudha. Waaqi lafaaf samii uume akkamiin harka namaatiin bocama, akkamitti harka namaatiin footoo kaafama. Lammata ittiin deebiin, lammata seexanaaf barumsa sobaa adda addaatiin hin sobamin, lammaffaa deebitee abaarsa kanaan hin qabamin. Ifiif yoo jalaa baate warra biraattis itti dubbadhu. Abaarsa jalaa isaanis dhaloota isaanis baasi. Filmiin kitaaba qulqulluu adda addaa kan fannifamuu du'uu fi du'aa ka'uu gooftaa Yesuus dabalatee kan hojjetamanis hubannaa nuuf dabaluuf jedhameeti malee akka nuti akka footoo warra adii yookaan faranjootaa manatti maxxanfannee isaaf waaqa jedhaa sagadnuuf himuti. Namoonni seexanni sammuu isaanii qabe tokko namoota bakka gooftaa Yesuus bu'anii fiilmii hojjetan san akka waaqaatti ilaalisaan kan waaqessuu fedhan jiru. Kun wallaalummaadha darbee jaallummaadha. Kana dhaga'anii namootumti fiilmii adda addaa keessatti gooftaa Yesuus bakka bu'anii hojjetani karaa miidiyaa adda addaatiin namni isaanirraa akka ila kaafatu ergaa dabarfachaa jiru. Inni tokko yeroo tokko akkas jedhee ture. An gooftaa Yesuus bakka bu'ee hojjedhe malee nama cubbichuma akka keessanii kan garuu isatti gooftaa Yesuusitti amanee dhiiga isaatiin qulqullaa'edha. Inni immoo waaqa gooftaa bara baraati kan cubbuu hin qabnedha. Qulqullicha ilma waaqaati. Kanaafuu ila keessan anarraa kaafadhaa. Isa ilaalaa, isa waaqessaa, isa qofaaf sagadaa, isa qofaaf galata galchaa. Warra footoo Maariyaamiitiif ergamootaa akkasumas kan qulqullootaa jettanii manatti isaan waaqessitanus
isaan Maariyaamin fa'aa osoo carraa kan argatanii waan isin amma gootan kana arganii guddoo baay'ee gaddu. Inda'uum Maariyaam yeroo lafaanirra turte san akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 2:5 irratti barreeffametti tajaajiltoota isaatiin waan inni yookaan gooftaan Yesuus isiniin jedhu godhaa tolchaa isa san raawwadhaa jetteen malee waan an jedhu tolchaa ana dhagi'aa hin jenne. Isiin beektuudha, jaalatamtuudha, waaqaan filatamte waan taateef cubbuu akkasii dogoggora akkasii kana keessan galtu. Mul'ata Yohaannisii boqonnaa 9:10 irrattis akkuma barreeffamee jirutti Yohaannis ergamaa waaqaa kan mul'ata kana itti mul'iseef gad jedhee sagadeessaaf yoo jedhu ergamaan waaqaa garuu lakki kana tolchitee beekadhu an warra dhugaa ba'umsa Yesuusii kan qaban obboleeyyaan keeti waliin anis tajaajilaa isaati waaqaaf sagadii naan jedhee Yohaannis barreesse. Ergamoonni hundinuu Gabri'eel, Mikaa'el, Suraafeliif kan kana fakkaatan hundinuu tajaajiltoota isaati. Isaanuu isa tajaajilu, isaaf sagadu, isa waaqessu, waan tokkollee sirraa hin fudhatan. Seexanniyyuu bakka isaa malee ulfina waaqaa fudhatu barbaade akka olii gadi gatame hin beekan waan ta'eef akka seexanaa san gadi gatamu, akka isaa san salphachuu, akka isaa san gahaannamitti gatamu, dogoggora isaa san deebi'anii dogoggoruu hin barbaadan isaan ijjumaa gonkuma. Isaan akkas jedhani ati maaf sobamtare? Kunu amma dhageettirta. Gara dhugaatti deebi'i. Waaqa qofaaf sagadi. Isa qofaa waaqessi. Waan baay'ee nama gaddisiisu garuu isaan waan namootni asitti godhanu kana hundumaa quba hin qabanu, hin beekanu. Kana hundumaa kan yeroo tokkoon bakka maratti argamee beekuu arguu kan danda'u waaqa qofaadha. Kanaafuu shaakala akkasii kanarra of qusadhaa. Waaqallee gaddisiisinaa. Abaarsas ofiif dhaloota keessan irrattis hin fidinaa. Gara gooftaa Yesuusitti ila keessan deebisaa. Waaqa dhugaa kan lafaaf samii argitanu kana sagalee isaatiin uume, kan sagalee isaatiin jedhe, isa hafuura ta'e kana dhugaaf hafuuraan isa waaqessaa. Isa qofaaf galata waaqummaa malee galchaa. Ulfinna isaa uumamaaf hin kenninaa. Inni gooftaan Yesuus qofaan lafaaf samiitti waaqeffamuuf mala jedhee ergaa cimtuu akkasii karaa miidiyaalee adda addaatiin dabarse namtichi bakka Yesuus Kiristoos bu'ee fiilmii hojjete kun. Kanaafuu atis kun amma dhageettirta. Guyyaa murtee, guyyaa dhumaa lakkiyaan kana dhageenye quban qabu namoonni adda hin himne jedhuu hin dandeettu. Osoo guyyaan araaraa si jalaa hin hobba'in ammumaa murteeffadhu. Murtee badii ibidda bara baraa si eegatu jalaa Yesuusiin miliki. Isa malee immoo karaan si baasa tokkoyyuu hin jiru. Karaan isa qofa, jireenyi dhugaanis isa qofa. Kanumaaf inni nu gooftaan Yesuus almasih isaan karaan dhugaaniif jireenyi ana qofa. Anaan yoo ta'een ala namni gara Aabboo dhufuu danda'u, namni jireenya bara baraa argachuu danda'u ijjuma gonkumaa hin jiru jedhee akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irratti nuuf barreeffametti kan barsiiseera. Kanumaafuu hordoftoonni isaallee akkuma hojii ergamootaa boqonnaa 4 irratti nuuf barreeffametti fayyinni nama dhibee tokkorrallee hin argamu. Maqaan nuti ittiin fayyinuuf kan samii gaditti namootaaf kenname dhibiin Yesuus Kiristoos almasih isaa malee tokkoyyuu hin jiru kan jedhanii barsiisaniif. Muuziqaaleen har'a addunyaa kanarratti bifa sirbaatiin qophaayan hundinuu kan qophaayan ergamoota seexanaatiin seexana waaqessisaaf. Gooftaatti amanii adoo hin fayyiniin duratti walgahii Lusifer waliin qabnu turre irratti sirbi biyya lafaa hundinuu kan seexanaati. Addunyaa kanarratti isatu bitaa. Warra Yesuusitti amanan hundumaa balleessee dhumarratti ergamoota isaa aangoo gugurdaan akka muudama kennuuf godhamee sirbamaa ture. Sirbi biyya lafaa har'a dhiirti isii jedhaa mootittii dukkanaatiif, dubartiin immoo isa jedhaa Lusifer yookaan mootii dukkanaatiif kanuma faarsu. Baay'ee nama gaddisiisa. Seexanni inni abbaa sobaati. Ifiif badee ibiddi gahaannamee kan bara baraa sun akka isa eeggatu beekee eentu gubatee eentu hafa jedhiisaan sobee sossobee sirbaaf dhugaatii suusii adda addaatiin lubbuu baay'ee galaafateera. Ammas kunu dhaloota hedduu galaafatisa jira. Kanaafuu obboleessi kiyya, obboleetti tiyya hin sobaminaa. Obboleessi kiyya akka waan dubartii jaalattuuf sirbituutti gootee osoo hin beekin mootittii dukkanaa yookaan xarafaa nigistiin waaqessin. Atillee obboleetti kiyya akka waan dhiira jaalattuutiif sirbituutti gootee mootii dukkanaa yookaan Luusiferiin waaqessin. Namoonni tokko ergaa akkasii kanas dhagaa ittuma fufan. Wamaa ittiin fakkaatu. Maafi jennaan
seexanni keessa isaanii dilleessee dibbeessee mana fi godhateera waan ta'eef. Ati garuu ammuma tana arara gali. Dhiiga Yesuusitiin qulqulluulee kaadhimamtoota mootummaa Waaqaa kan bara baraa waliin faaroon Waaqa dhugaalessa kana lafaaf samayee kana kan uume waan ati lafaaf gubbaatti cinaa gaditti amma argitu kana sagalee isaatiin uume Gooftaa Yesuus kan si jaalatee lubbuu ifii siif dabarsee kennisaan marroo cubbuu keetiitiif kan du'e hafuura qulqullicha ifiile kan si keessa jiraachisu Waaqa dhugaa akkasii kana waaqessi. Isa qofaaf sagadii, isa qofaaf farsii, isa qofaaf shubbisii, isa qofaaf utaali, isa qofaaf ilillisi, isa qofaaf shibbisi, isa qofaaf guddisi, isa qofaaf oliyaansi, isa qofaaf jireenya keetirratti bara hamma bara baraatti mootumsi. Gara biyya keenya Naayijeriyaatti kitaaba qulqulluu dabalatee kitaabileen hafuuraa baay'een akka hin galle godhisaan kiristaanota dadhabsiisuuf karoora qaban turan. Seexanni yeroo hundumaa warra Gooftaa Yesuusitti hin amanne kan amantaa adda addaa keessa jiranuuf kan hin jirres adda addaatti fayyadamee kiristaanota ariisaaf ijjeechaa itti baay'isuuf guddaa tattaaffata. Fayyina foonii akka kennu fakkeessee, mul'ata akka qabu fakkeessee, nama yakka hojjete kan adda baasee beekuu fi adabu fakkeessee, beekaa yookaan hayyuu ifi fakkeessee, abbaa ogeessaa ifi fakkeessee, maqaa namootni adda qaallicha, xunqaa'ii, awaaqii yookaan hayyuu, abbaa ebeluu fi kan kana fakkaatan qabatee ittiin lubbuu dhaloota baay'ee galafatisa jira. Qabeenyi namoota baay'ees korma fidi, korbeessa fidi, lukkuu fidi, birrii akkasii fidiif kan kana fakkaatan jedhee seexanni nama baay'ee qabeenya harkaa fidee abbaa qabeenyummaarraa gara harka qallummaatti, gara hiyyummaatti, kadhattummaatti jirjireera. Warra akkasii kana atuuna caalaa beekta. Meelaa koo amma ebeluufaa jedhi. Eegasuu ati maaf sobamtare? Waaqi waan si jaalatuuf kunoo amma sitti dubbateera. Ergaa kana fudhadhu. Amani. Araara gali. Dhiiga Yesuusitiin if qulqulleessi. Seexana jala. Du'aaf abaarsa inni sitti fidu jala miliki. Dafii ammuma Yesuus Gooftaan harka ifii bal'isee jaalalaan si waamisa jira. Akka isin hin sobamne immoo waan tokko jala sararee isin himuu barbaada. Dinqiin baasii fi bilbaasni kan sobaa adda addaa ergamoota seexanaatiin raawwatameeruun arguuf dandeetta. Kana durumaa Yesuus Gooftaan keenya seexanni mallattoo adda addaa godhisaan namoota baay'ee akka dogoggorsiisuuf jiru dubbateera. Isuma kana wangeela Maatiyos boqonnaa 24 irratti Gooftaan Yesuus akkas jedhe. Masiihotni sobaatii fi raajotni sobaa ka'anii yoo isaaniif danda'ame warra Waaqa